أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن شاء الله الراس deebine nagayaa fi rahmatni bakka jirtanitti rabbiin isin haa dhaqqabuun jaa. Insha Allah arraas du'aa'ii takka barra ni beeytanii. Du'aa'ii fi zikriin haalaanii jabdu, haalaanii gaari, humna jabaa qaba. Kanaafuu gizee hunda du'aa'ii haa goonu, akkasumaanuu zikrii teenyaas haa heddummeessinu. Nama du'aa'ii fi zikrii godhe, du'aa'ii fi zikriin ibaadaa irraa, namni du'aa'ii fi zikrii godhe sheeyxaanni itti hin dhihaatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama zikrii heddummeesse du'aa'ii isaa ni qeebala. Kanaafuu zikrii haa heddummeessinu, waan gaafannu Rabbi keenya haa kadhannu du'aa'iidhaan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala fedhii teenya nuu guuta, waan fedhus waan feenus nuu kenna jechuudha. Sheeyxaanni nama du'aa'ii fi zikrii godhu haalaan ni gubata, ni aara, irraa fagaata. Kanaafuu sheeyxaanni sitti hin dhiyaatu ati yoo zikrii fi du'aa'ii heddummeessite ibaadaas wajjin. Insha Allah du'aa'iin arra barru du'aa'ii haadha manaatii fi abbaa manaa yookiin jaarsaa fi jaartii. Hoggaa jaarsaa fi jaartiin wajji raahisan, hoggaa jaarsaa fi jaartiin wal qunnamtii godhan, insha Allah du'aa'ii bareedduu takkaa jira ka godhan. Odoo wal qunnamtii isaanii hin goone dura du'aa'ii godhanii jira. Du'aa'ii tana gizee gootee sheeyxaanni isin wajjin, isaanii wajjin hin makamu. Du'aa'iin tuni warra Rabbiif je'ee, Rasuulaa je'ee nikaa godhate qofaaf. Du'aa'iin tuni haalaan jabdu ni beeytanii. Sheeyxaanni gizee hunda waan nuti dalaynu hunda keessa seena. Nyaata tahuu, mana ol seenu, huccuu uffattu tahuu, waan hunda keessa si wajjin hirmaata. Yoo abbaan manaatii fi haati manaa walitti ida'amanis sheeyxaanni ni ida'ama wajjin. Kanaafuu du'aa'iin tuni haalaan jabdu. Du'aa'iitu nuti hundinuu barruu qabna. Nuti hundinuu baruu qabna. Yoo warra haadha manaa hin qabaanne taates yookiin abbaa manaa hin qabaanne taates, insha Allah Rabbi gaafa sii kanne du'aa'ii tana waan barteef har'a insha Allah yeroo sanitti du'aa'ii tana ni goota, sheeyxaanni sirraa fagaata. Insha Allah du'aa'iin akkana jette: Bismillah Allahumma jaanibna shayxaana wa jaanibi shayxaana maa razaqtana. Insha Allah irraan deebi: Bismillah Allahumma jaanibna shayxaana wa jaanibi shayxaana maa razaqtana. Bismillah, maqaa Rabbiiti. Allahumma jaanibi shayxaan, yaa Rabbi shayxaana san nurraa qabii jette. Ammaasis wa jaanibi shayxaana maa razaqtana, yaa Rabbi waan nutiif kennite, waan nuuf qoodde keessa shayxaana nutti hin makinii, nurraa qabii jette. Akkamitti tola! Waan Rabbi siif kenne keessa seenarra shayxaanni si wajjin hirmaatee, akkasumaanuu waan Rabbi siif kenne keessa si wajji seenee makamee waan qabdu san balleessa. Insha Allah namni du'aa'ii tana godhe hoggaa haadha manaa fi abbaa manaa walitti idaaman ilmoon isaan jidduurraa arkamtu ilmoo barakaa taatii, sheeyxaanni ilmoo san hin dararu, hin rakkisu, hin miidhu jechuudha. Kanaafuu insha Allah du'aa'ii tana barree fira keenyaas nama keenyaas haa barsiisnu. Du'aa'iin tuni haalaanii nutiif du'aa qabna. Kanaafuu gizee hunda du'aa'ii adda addaatis ni barra, baruu qabna insha Allah. Zikriis akkasumatti irra deebina. Bismillah Allahumma jaanibinna shayxaana wa jaanibi shayxaana maa razaqtana. Insha Allah takka irra deebina ta'uudha. Bismillah Allahumma jaanibinna shayxaana wa jaanibi shayxaana maa razaqtana. Insha Allah obboleeyyan keenya kaaniif share godhuu akka hin daganne. Asuma irratti raawwanna. Hamma yeroo biraa wal agarru, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.